Ilaa Hoolicha Waaqayyoo isa cubbuu biyya lafaarraa fuudhu. Wangeela Yohannis boqonnaa 1 lakkoofsa 29. Yakkamuun keenya fedhiigaan bitamneerra, waadaan bareedduu isaan raawwateera. Lubbuun keenyas deebitee fannoodhaan faayamte, kan dheebottee turte isaan dheebuu baate. Yakkamuun keenya fedhiigaan bitamneerra, waadaan bareedduu isaan raawwateera. Lubbuun keenyas deebitee fannoodhaan faayamte, kan dheebottee turte isaan dheebuu baate. Qulqullummaan keenya cubbuutu lakkaa'ame, balballi si'oolii nu nyaachuuf baname. Dhiigni Kiristoosii nu qabeera dafee, jireenyaaf hiriirree duuti keenya nafe. Yakkamuun keenya fedhiigaan bitamneerra, waadaan bareedduu isaan raawwateera. Lubbuun keenyas deebitee fannoodhaan faayamte, kan dheebottee turte isaan dheebuu baate. Hoolaa qaraani'oo mootii bara baraa, chaappaan torbaniyyuu isaanii kameera. Amanaa hormoonni hoolicha qalame, ilmaan addaam hundi isaan kabajame. Yakkamuun keenya fedhiigaan bitamneerra, waadaan bareedduu isaan raawwateera. Lubbuun keenyas deebitee fannoodhaan faayamte, kan dheebottee turte isaan dheebuu baate. Yesuusin waamaa warri amantanii, maqaa maqaa caaluu dhaloonni argattanii. Dinni ni jeeqame maqicha waamnaanii, fayyuun mucaan namaa gooftaan hundoofnaanii. Yakkamuun keenya fedhiigaan bitamneerra, waadaan bareedduu isaan raawwateera. Lubbuun keenyas deebitee fannoodhaan faayamte, kan dheebottee turte isaan dheebuu baate. Fayyisuu Kiristoos warri dhannamanne, fooniif dhiiga isaan kan ittiin miidhagne. Hafuuraan bitamne abidda uffanne, yeedaloo samiitiin galataaf dhaabanne. Yakkamuun keenya fedhiigaan bitamneerra, waadaan bareedduu isaan raawwateera. Lubbuun keenyas deebitee fannoodhaan faayamte, kan dheebottee turte isaan dheebuu baate. Yakkamuun keenya fedhiigaan bitamneerra, waadaan bareedduu isaan raawwateera. Lubbuun keenyas deebitee fannoodhaan faayamte, kan dheebottee turte isaan dheebuu baate.